Rabbiiti, kun kalaama Rabbiiti. Wallaahi, intaltun hattuudha. Ilmaan Oromoo cinqu jirti. Intala as bahii sin tumne, si tumte moo si tumne hin kaanfattee ture. Maal hin tumin si? Qabadhu quraana. Wallaahi akkasuma qabadhu. Wallaahi laaziim. Wallaahi, miciyyoon xiqqoo tana. Baddas deemi. Kun olaa miciyyoon tun xiqqoo. Waggaa 15 biraan hin dabarre. Miciyyoon tun hammaama keessatti of dabbalee kayya. Miciyyoon tun sanyii xiyyaa miti, isiin afran qalloo. Sababa shanyummaa oofteeti ilmaan Aayyoo Aminaattee juzaamiin haa jiru. Ijoollee ciqqixaatti. Oromummaaf jira. Oromoodha. Ijoolleen tun Musliima, akkamitti kana gooti? Miciyyoo tana tumte. Usme. Miciyyoon afran qalloo intala tumte. Ayyeus. Anaatu ijoollee Ayyoo Aminaa jechi ijoollee qixaadha takkittuma tana naa kakachiisiif sabab biraatiin. Wallahi laaziim. Ee, dhiisaa, dubbii wal taatanii yaaddan tana dhiisaa. Dubbii haqaatiin deemanii. Ijoollee Ayyoo Aminaa. Ibsa abbaa jaalalaa Mubaarak, ajandaan kan biraa dhufe, ajandaan kun asirratti deemuun ta'u, irraa dhaabbadha. Please, please, ajandaan amma dhufe kun boqota. Yaa, waan biraa. Please, irraa dhaabbadha. Nuti nagaa walitti. Amma asirratti isiniin qaba. Maalleen hin jiru, qulfii yoo kannitee maa kannituufi kanaa achi ajandaa kana akkatti. Yaa. Akkam ajandaa kana akkatti. Saduba ugarantii namni kun namarra kaya, namni biraa, namni ni namni sun hundi haa dhufu qaatanii Bangaali kanna sun hundi haa dhuftu asirra. Isiin dhaabbatanii tumtee gaafadha. Tumtee moo tumtee gaafadha. Intalti ni guddatti. Tumtee moo tumtee gaafadha. Ammaa nama kun guddifattuu bara nama nama tumuu miti bara. Qo'a qo'a, faamii, atis callisi ati. Ati faamii, rakkoo guddoo qabdas dura. Dura rakkoo guddoo qabda. Mee rakkoo nan qabu ayyee. Bakka ta'e rakkoo guddoo itti qabdu. Waan mobaayilaa fi waan isheen si jalaa fuute kana yoo waan xiqqaadha Oromoon irraa naan fuute jettee sodaattee maallaqa irratti hidhaate haqa kana baasuu didde, himuu didde. Akka ati maallaqa ishii maallaqa si jalaan fuutin ishii miti, anuu siin kakadha, waa mara duuba deebee qoradhe.